Dubartoonni Oromoo fi dargaggoonni waggaa baay'ee biyya Arabaa keessa hojjetanii yeroo biyyatti galan maaliif haadha qabeenyaa yookaan abbaa qabeenyaa hin taane? Dubartootaa fi dargaggoonni Oromoo biyya biraatti gara biyyoota Arabaa deemuun hojii isaaniiti. Maaliif? Jireenya ofii jijjiiruuf, maatii gargaaruu fi biyya keessatti daldala waaraa ta'e ijaarrachuuf. Waggoottan baay'ee yeroo tokko tokko immoo waggaa kurnan tokkoof hojii dadhabsiisaa hojjetu. Saantima argatan hunda qusatu. Ta'us garuu yeroo adeemsi garaa nama nyaatu tokko tokko isaan mudatu agarra. Baay'een isaanii harka qullaa galu. Warri biyyuma turan immoo yeroo isaan caalaa tarkaanfatan agarra. Maaliif hojiin waggaa dheeraa kun gara bilisummaa diinagdeetti jijjiiramuu dadhabe? Kana hubachuuf haala hawaasummaa, itti gaafatamummaa maatii fi saamicha diinagdee gadi fageenyaan ilaaluun barbaachisaadha. Tokkoffaa namoonni maallaqa isaan irratti argatan kan hubannoo hin qabne ta'uu isaaniiti. Maallaqa dubartiin takka biyya alaatti argattu maatii ishee Itoophiyaa jiru irratti ergama. Garuu rakkoo guddaa tokkotu jira. Maatiin maallaqa kana qabuuf yeroo baay'ee bu'uura diinagdee jireenyaa irratti hubannoo hin qaban. Maatii hiyyummaa keessa jiruuf maallaqni biyya alaa irraa argamu akka kaapitaala investimentii yookaan maallaqa dhaluu osoo hin taane akka maallaqa isaasamaa yookaan maallaqa nyaatamuutti ilaalan. Maatiin dhimma daldalaa yookaan bulchiinsa birrii irratti hubannoo waan hin qabneef maallaqni sun yeroo baay'ee dhimmoota ariifachiisoo sirnoota hawaasummaa fi yookaan firoota hojii dhiisanii ishee eeggatan gargaaruu irratti qisaasamu. Dubartiin sun akka waan jalaan uramee keessatti bishaan naqaa jirtuuti. Yeroo isheen deebitus qusannoon isheen irratti jirti jettee yaaddu sun hundi nyaatamee dhumee agarti. Lammaffaa immoo saamicha maskii jaalalaa uffatee fi sabboonummaa fi amantii qaba uffate. Rakkoon qabeenya ijaarrachuu irratti gufuu ta'e keessaa inni garaa nama nyaatu dhiiraan saamamuudha. Yeroo dubartiin takka qusannaa qabaattee investimentii gochuuf biyyatti deebitu akka galma saamichaatti ilaalu. Yeroo baay'ee dhiirota ilaalcha gaarii isheef hin qabne, ishee waliin jiraachuuf fedhii hin qabne, garuu karaa gabaabaan sooromuuf ishee filatanii itti dhufti. Dhiironni kun miira ishee fayyadamanii qusannoo ishee harkaa baasu. Akka nama jaalala qabu yookaan abjuu daldalaa guddaa qabuutti of dhiyeessanii. Garuu kaayyoon isaanii inni dhugaa maallaqa ishee saamuu faayidaa ofiitiif oolchuudha. Dubartiin sun waggaa baay'ee kophummaa biyya alaa erga dabarsitee booda deeggarsa miiraa fi hawaasummaa waan barbaadduuf gowwoomsa kanaaf saaxilamti. Maallaqni sun erga dhume yookaan qabeenyi sun erga dhiira ishee jaaladhe jedhu irratti jijjiirame booda hariiroon sun ni diigama. Isheen immoo diinagdee fi miira hiyyummaa taatee hafti. Isheen immoo diinagdee fi miiraan hiyyoomtee hafti. Kun gufuu lammaffaati. Sadaffaan kufaatii diinagdee yookaan pirinsippaala ejenti. Diinagdee keessatti kun rakkoo bakka bu'ummaa yookaan pirinsippaala ejenti piroobileem jedhee beekamu. Dubartiin sun bakka buuftuun qabeenya ishee akka bulchaniif maatii yookaan hiriyaa ishee bakka buutotatti amantii kenniti. Garuu bakka bu'oonni kun kaayyoo ishee waliin hin qooddatan. Kaayyoo ishee kaapitaala kuusuu qabeenya ijaaruu yoo ta'u, kaayyoon isaanii immoo faayidaa ammee yookaan nyaatanii fixuu ta'a. Waan isheen fageenya irratti argamtuuf hordofii gochuu hin dandeessu. Kun maallaqa sun akka qisaasamu karaa akka banamu godha. Akkasumas maatiin daldalli guddachaa jira yookaan lafti bitameera jedhanii sobuu danda'u. Garuu dhugaan jiru maallaqni sun dhumuu isaati. Afuraffaa humna bitinsaa birrii dhabuu yookaan birriin humna waa bituu dadhabuu yookaan infileeshin kan jenniin. Hattuun callistee qabeenya nyaattu infileeshinii yookaan gatii meeshaa dabaluudha. Dubartiin takka waggaa 5 keessatti birrii 500 qusachuu dandeessi. Maallaqni sun yeroo isheen jalqabdu baay'ee fakkaatus Itoophiyaa keessatti gatiin lafaa, loonii fi ijaarsaa waan dabaleef yeroo isheen deebitu maallaqni sun waan ishee yaaddee bituu hin danda'u. Maatiin ishee maallaqa sun baankii keessa qofa kaa'an. Gatiin dhugaa hojii ishee osoo isheen biyya alaa jirtu hir'achaa deema. Inni afuraffaan saamichaa fi investimentii oomishaa. Saamichaa fi investimentii oomishaa. Dhiironni dubartoota kanneen gowwoomsan reenti siikar yookaan warra hojii malee qabeenya namaa dhuunfatan jechuun beekamu. Isaan qabeenya haaraa hin uuman. Qusannoo dubartii sanaa gara kiisii ofiitti jijjiiruuf qofa hojjetu. Kun dubartii sana qofa osoo hin taane guutuu hawaasaa miidha. Maallaqni qonnaa, suuqii yookaan tajaajila namoota biroof hojii uumuu jalqabuu danda'u. Hawwii dhuunfaa namoota ofittoo jireenya boru biyyaanne ittiin qisaasamu. Xumura irratti gorsi diinagdee jechuu barbaadu dubartiin Oromoo aarsaa kafaltee dhugumaan akka sooramtuuf hubannoon hawaasaa jijjiiramuu qaba. Itti gaafatamummaan maatii
Kan ilaaleen ammoo maatiin barachuun kan qabu maallaqni biyya alaa irraa ergamu maallaqa kennaa giiftii osoo hin taane maallaqa sanyii yookaan siid marii ta'uusaa beekuu qaban. Kan biraa qabeenya isaanii ittisuu dubartoonni qabeenyaa fi daldala isaanii maqaa isaanii qofaan akka galmeessan akkasumas dhiirota saamtota ta'anii fi warra maqaa amantii fi sabboonummaa irraa akka of eegan deeggarsa seeraa fi hawaasummaa cimaa godhuu isaan barbaachisa. Kan xumuraa hubannoo diinagdee kennuufii barbaachisa. Hubannoon bulchiinsa birrii yookaan maallaqa meeshaa tokkicha ittiin infileeshinii fi yookaan qaala'insa jireenyaatii fi saamicha jalaa of oolchanidha. Hojiin jabaan gaazaa qabeenyaati. Garuu utuu kalaqqee fi bakka itti gahan hin qabaatin gaazni sun bakka jirutti qofaaf. Yeroo nuyi obboleettota keenya biyya alaa jiran akka maashinii ATM'tti ilaalluu dhiifnee akka investara mul'ata qabanitti kabajuu qabna jechuun barbaade. Warri dalagaa jechuun biyya ormaa deemtan kana isin haa oolchu. Galatooma.